Asii. Akkamidha? Nagaa keedhamni? Nagaa. Maayidhaan uma baddeewu? Naan badeemti. Bareedinni kee immoo baay'ee tokko dabalaara. Akkasuma naaf mayyaan isaa. Garam deemaa harta reeti? Shoppingii kee hin deebi'achaa jira. Maal laati shoppingii sana? Guyyuma guyyaatti deemtaa? Ni tamaarree amaluma ijoollee sooressaadha. Maa inni birrichi nama roobaa baaladhaa nama cirtuu isinii? Jirraa maarree akkasuma naamtootti kan hin argattu isinillee. Hojjettee argachaa jirtaati? Ni egaa ati immoo garam deemaa harta jira? Ani immoo hiriyaa koo kunoo kee ol biran deemaara. Kee isimee inni baay'ee nama aarsa. Maal immoo si godhe? Anumti kun naan argaan jirtu ani jaalladheen naani na didee beektamti. Ati jaallatteen eenyam? Eeyyeen isin jechaa jira. Akkasii maal akkamitti? Ija kee kanas akkas bareedu argeeraay. Muun argine jaamaadhaay. Maarreen kanan jedhee. Hidhii kee kan argeeraay. Wuu ilkaan kee kan wayii maaloo? Maaltee kee ol garuu? Eessa jiran nama? Nagaa miniim kottu biran si keessa. Keol. Jirra. Kam? Anuu waa dhageeni amman tana kanarraa. Maal dhageesse immoo? Dhagee naa liqimsamuu dide gurra kootti. Maaltu si liqimsamuu dide? Bishaan naayi? Maaltu si liqimsamuu dide? Dubbadhume maalitti maal isin jettees? An jaalladheeni keeolini tole naa jechuu dideette. Wanta haraamni kootti maan ture duraanii har'aa bori daddagamte dhuftee na rakkisti maaliin gorashan? Isayyuu? Jirroo Jaalalli jaamaadha insi jaalladhe malee amma kanaaf hin jeesine. haa ta'u narraatiif fudhate. Amaalaa akka midhaan aman anjiraachuun hin da'u qofa ko? Akka naan gadhiisa. Yooma ta'eyyuu bareedduu akkasii. Bareedduu jedhama. Maal godhan bareedduu irraati? Maal na fayyadanan? Nuuni koo bareedduu barbaanne dhabneen kan siingilii taanee amma yoonaa jiru. Siingala jechuudha siifis. Kaa jaalalaa siingala jechuudha. Isheen hiikaa jaalalaa hin beektu sababa ta'eefi ani immoo hin barbaadu bakka. Hin barbaadu jechuun hin barbaadu gara ishee moo gara godhate? Dhugumayyuu sin barbaade deemini. Bakka deemin irraati maal? Deemi irraati. Ati immoo isa argitee natti jijjiirra. Maal Maali sin jaalladhe deeka? Maali si godhar? Akkasiin qabees keessa si gashaa? Sin jaalladhe deewu. Siin isin arga. Ati garuu of kabajishee. Bebe. Deemi boo. Waan fedhe. Mu'aadhaaf. Achi waa ta'u. Kan si jaallatu barbaade. Si wanti diigamtuu nati. Asii qaalii namaa. Na dubbisime. Maali mooyi? Maaliin balleessa? Yaaddaa isayyoo. Anaan hiriyaa kee ilaalte natti geeddiramta ati na. Maali sin jaalladhu siin jedhee maaliin godhareen? Kanaaf yoo inni jaalatu ta'e sila nagaa amma jijjiiramta jechuudha. Maali silaa maali sii godhanii? Diigamtuudhaan siin jedhee. Ana muusa wayyaa ammaa ati nama jaallattu hin beektu. Dubbadhu kaayi. Si wayya jedha. Maali sin jaalladhu deemu? Maali eddati? Innis hin deemtu? Kanaaf deemuu qaba. Maali eegdaree? Amma oduu kee dhiisii diigamtuu wayi kosi. Amma wanta si ajaju goota. Kana qabattee. Maal? Naan godha. Ilaa kee waliin jechaadha. Fideela miila kee jala. Siif daa'ima laa. Siif daa'ima kanaa booddee. Gootee natti agarsiisuu qabda. Naan godha. Kee walii ilaalaa borga nama dhuufee si jala daa'ima. Naan godha kana maal natti kana natti. Gootee natti agarsiisuu qabda. Afaaniin sun taane hojiidhaan ilma arguu barbaada. Siittiin agarsiise eenyummaa koo. Eenoo. Kee walii ilaa kee kan keedha kanaa booddee. Keewol. Jirro. Obboleessa dhugaa. Halloo. Akkamati? Nagaa gira. Hallaa. Jirta. Taa'e. Nagaa keedhaati. Kanatti ishee kaleessa sin jaalladhe akkas jechaa turte san. Jirtaa tamayyuu. Amma gaafan dhufaa ture. Maal gootichi? Hiyyeessota gargaartee ofitti qabdee haadha hiyyeessaa mucaa isaanii harkaa baattee utuu isaan hunda isaanii warra dubartoota ta'an ijoollee san ilaa biddeen gurgursiti. Maal kanasumatti argee malee namni argitu hin jiru. Kan ijuma keetti mul'atte kun. Anoon argee maa inni dur bakka ishee jirtiin jedhee. Anuun beeku barbaade kanasumatti argee bakka. Qo'e ila bareedina ishee ilaali tokko bareedina ishee wanti itti irratti hin jiru. Durbimee magaalaa kana keessaa
bareedina qabaattee kan nama gargaartu eessaa baatem? Durbin jettu dubbatoo ishee maatti beektaa? Maal? Dubbatoo ishee hin beektu tokko jedhu. Dhiira daaree maal? Maraattee taatoo dhuguma. Lammaffaa immoo jechuudha gaarummaa ishee irratti naasee waan dhadhimuun qabu waan barbaadu isheen gootee waan naqasuu qabu. Dammoo asirratti immoo hiikaa jaalala iyyuu hin beektu. Anaan garuu utuma namni akkasii na jaallateera deemu. Narra faafi mila la. Lakkii rafiif immoo isheedha. Maali si jaallatte? Maali si godhate bakka natti waa isheen aseen irraa jimma. Jaalalli oddoonii nama buusuun beeku akka akkumatti namni akkasii jaallatee meeti? Akkamitti yaaddaati? Akka barbaadetti yoo yaadee maal? Bani mee sammuu kana yaadime? Maal taateeti? Sitti na ergitee isheetu? Waa sitti maali? Jijjiiramte weeraati? Maali jijjiiramtu bitamtu naan jechuu barbaadde? Maal dhaqnu? Keessa baate gan? Injeri boo waan jirre naaseen. Deemi boo? Deemi boo tafiigee. Manni kee okkee ol. Akkas ture wajjin guddan anaan bitamtu naan jette? Siin bitamteeti. Waan ta'e maa gootetti? Gaafuma si jaalatte badde isheen? Eenyuutu? Isheen? Daqiiqa ishee bukkee ana biraa maal jette? Nama akka kee jaallattii silaawi. Deemi boo maal fakkaataa kuni? Kana waaquma hojjetee fi malee rakkinatti hidhamte duusitti hidhamte. Amana qoruu dhufteeti garba. Waa na qoruu mini. Narraa deemi baqaasii. Deemi narraa. Intalattiin kan fuula kana jaallatte baddee. Maaf hin deemtu narraati? Maal fakkaataa kuni? Ati yoomuun argattu qofaaf tala. Qofooftu. Alaa ati yoomuu gadi badii. Yoomuun argattu nama akkasii. Siin gallee wantichi. Lootarii si darbee. Gadi badii. Deemi boo. Warra hiikaa jaalalaa hin beekneef jedheen gubaddaa galma. Kan sheetuun jedhu kan hiriyaa koo qarshiidhaan bitatee naa galu. Natti jijjiiramaa kun kadhama. Ayi rabbi waan naa agarsiista. Laabaduu naasofsiisa. Tole si naasofsiisa maal rakkatti? Qoy na gadhiisi maal rakkatti? Maal rakkatti? Rakkoo tokkosti madheera. Maal rakkinni kee? Bakka sin jaalladhe. Irraa borii sin jaalladhe borii siftaanis gadis dudduuba sin jaalladhe. Na hubachuu hin dandeessaati. Ati na dubbatu dhugaati. Tole ani ishee siif jedhaati. Ulaagaan maan gadi guutee bitaa? Ulaagaan si gaafa dhuguutee taanaan fakkeenyaaf ala bultii bitaa qorraaki. Ala? Yee. Oh my god, daadhiin hin jaallatu. Kana rakkinni kee utuu ala bultii. Maaliif ala bultii bitaa jechuun? Qorra keessa utuu ala bultii ta'ee dhuguma jaallatee si jedha. Qorra keessa saayinsi jaalladhee fi naala bulama ani qorra keessa. Tole adda biraasitti moo mas? I don't like. Atoo si yoo ta'uti tole osoo nyaatiin guyyaa meeqa turtee beektaa kana jaallatee? Nyaatiin. Irbaata koo fruitiin fayyadama baay'ee. Yeroo hedduu fruitiin fayyadama maamiin kun adeekamti. Kanaaf nyaatiin maaliif nyaadhu? Jaalala jechuun osoo nyaatiin torban sadii ji'a tokko taa'u jechuudha. Nama jaallataniif jechuudha. Qorra keessa buluu jechuun immoo osoo wayyaa hin uffatiin qorra keessa akkasitti buluu jechuudha. Jaalala jechuudha. Kan biraas gaafadhame mallee. Kophee sun uffatiin deemtee beektaa? Kophee baay'een qabaan. Taariin maalaan jedha sitti fakkaati. Uffadhu gati. Yoo barbaadde gati naan jedha malee miila qullaa deemii miila. Saanti. Gubaa miila keessa waraanee beektaa? Miila qullaa deemtee beektaa? I have one question. Eessi maalla gaaffiin kee? Gaaffiin koo what's goba? Gubaa goba? Gubaa jechuun miila qullaa ashawaarra deemuu jechuudha. Torban sadii ji'aaf. Waggaa tokko osoo kophee hin uffatiin jaalalaaf jedhanii laffiiguu jechuudha. Ati immoo kana buutiin beekta. Miila qullaa kiiloomeetira 300 deemtee beektaa? I don't like kan lafa deemee beekta. Kanaafiyyuu jaalalli jechuun kiiloomeetira 300 nama jaallatan jedhee lafa deemu jechuudha. Kanaafiyyuu saayidis jaalallu kan lafa deemuun qaba. Irbaata malee buluun qaba. Irbaata malee buluu qabda. Kiiloomeetira 300 lafa deemuu qabda. Sarratti immoo kan biraa kan waan raafattee jira. Qaama keessoo nuqitiin guyyaa meeqa turtee beekta? Guyyaa meeqa? Jedhamu malee maal jechuudha? Yooma baay'ee fi guyyaatti 2, 3, 4. Ati jaalalli siin qabanne jechuudha. Warri jaalalli qabatee qaama isaanii dhiqatanii hin beekan. Ati kanaaf jaalachuuftee deemtachuudha? Ni qottu. Ni qottu. Maal si dhiqu? Anuma san dhiqanne kana jaallattee. Siyaasumatti si baate. Hunda keeyyuu baganatti dubbate garuu amma makiinii lakkaati kanaaf jaalachuuftee deemta. Kanaafiyyuu ulaagaa amman si jedhe kana gaafa guutuu ana bira fudhatu. Gaafa sana iseetti si gochuu nan danda'a jechuudha. Tolee fayyaa nagaa irraa bira dhuftee aanaan. Seetti bira dhufaan koosi.
Dhugaatii. Makiinicha naaf ergine lafa deemuun dadhabee. Tolee bakka. Jaalalli jechuun maal jechuudha? Mee gocha ijoollee Oromoo fi jaalala wal bira qabeessine taa'inu. Ijoolleen Oromoo har'a maqaan adda addaa kennameef jaalala haadha isaanii Oromiyaaf jecha waan hundumaa danda'anii jiraachaa jiru. Maatii isaanii waliin akkuma saba biraa gammadanii jiraachuu osoo danda'anii hawwii garaa isaanii osoo hin guutin jaalalaaf jecha waggoota hedduuf kophaa isaanii jiraachaa jiru. Jaalalli jechuun nyaata biyyi isaanii Oromiyaan magarsitu hunda filatanii nyaachuu osoo danda'anii guyyaa tokkoo fi lama osoo hin taane torbanii fi beelaan waxa lamaa jiraachaa jiranidha. Jaalalli jechuun uffata barbaadan utuu uffachuu danda'anii uffata tokkoon waggoota hedduu turuu jechuudha. Jaalalli jechuun qorra keessa buluu jechuudha. Malee mana keessa taa'anii siree gaarii irra rafaa ani biyya koo nan jaaladha jechuudha. Jaalalli jechuun kiiloomeetira 300 ol miilaan deemuudha malee konkolaataa barbaadaniin deemaa ani biyya koo nan jaaladha jechuu miti. Walumaa galatti jaalalli jechuun hojii ijoolleen keenya Oromoo hojjechaa jiranidha. Maatii isaaniirraa buqqa'anii qofaa isaanii jiraachaa jiran sanatu jaalala ibsa. Warra hiikaa jaalalaa wallaalee obboleewwan keenyaa jaalalaaf jecha aarsaa gurguddaa kaffalaa jiraniif maqaawwan garaa garaa baasanii isaan hattuudha, isaan basaaftuudha jedhanii sanatu jaalala jechuudha.